Maal faa yaanii? Jaarsi kee ka duraanii fa'a. Jaarsi kana duraanii taa maal fa'a ture? Dubbachuu hin barbaaddu? Laa daruura miti yeroo isaa simtan. Maa yeroo barbaadde? Yaani Anuu yaada durraanfatte. Maal atti nimin guyyaa duraa akka heerumte baate? Leeshaate kan lees duri jirti namni gisee dhala gaattee fuudhe durmaa qabdu bi qabdu hin beekne. Ani maal deemas? Heerumee bayee jaarsa qabaa maalatti nimin jedhe walumaa galaan jaarsa qabaa heerumee bayee maalatti nimin. Dubrummaa teetii dhiisi hin gaafanne anu. ከወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ Daraartuu. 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 Wow. Ka'i. Ka'i mee ka'i. Ol ka'i siin jedhe hirriba. Ka'i. Ol ka'i siin jedhe maal rafaa bakka hirriba jirraame. Sii bar. Ol ka'i mee ol ka'i. Ol ka'i. Maal feete? Ol ka'i taa'i. Meeshaa dhoomsistee teessana. Ol ka'i taa'i siin jedhe si wajjin haasaa irraa bara. Cibxee nama haasofta? Ati haasawmaa ati rahasaa. Ol ka'ii siin jedhe ol ka'i. Maal? Qurjettee teessaa sunu. Ka'uu dandeetta bara. Hin danda'u. Rafuun fadhaa hirribaan na jira. Siin jedhaara si wajjin haasaa irraa bara. Nama sareen hin jiru. Haasummaa ati haasoo feetu Ka'ii gaafa siin maal? jedhe ka'i haasaa ka'i taa'i mee maal raftaame. Ka'i Meeshaan rafne maal hin ol godhan? ka'ii siin jedhe. Naa hime akkatti maali wayi? Ani ol kateen teetu. Yoon Cibxee kee natti haasofta? yoon kee taamaleen haasamu. Waan dubbattu hin qabdu wanni na dhoysite wanni sila waan jettu hin qabdu sila. Maal? Osoo hin gaafatin wanni jettu hin qabdu. Maal onneen hin jiru waa ati baruu barbaadde ani. Waa'ee icciitii kan duraanii hunda baruu barbaada. Icciita. Ani wanni ati baruu barbaaddu maal? Waan namni biraa beeku waan hin beekne jira. Wanni baruu barbaadu. Maal faa yaanii? Jaarsi kee ka duraanii fa'a. Jaarsi kana duraanii taa maal fa'a ture? Dubbachuu hin barbaaddu? Laa daruura miti yeroo isaa simtan. Maa yeroo barbaadde? Yaani Anuu yaada durraanfatte. maalatti nimin guyyaa duraa akka heerumte baate? Leeshaate kan lees duri jirti namni gisee dhala gaattee fuudhe durmaa qabdu bi qabdu hin beekne. Ani maal deemas? Heerumee bayee jaarsa qabaa maalatti nimin jedhe walumaa galaan jaarsa qabaa heerumee bayee maalatti nimin. Dubrummaa teetii dhiisi hin gaafanne anu. Keef yaani isa san baruu barbaadde moo? Akka heerumtee baate maalatti nimin jedhe. Heerumee yoo hin bahin duuba maaltu durmaa hin irraa birate see? Sin gaafanne kasanii. Keef nan gaafatanii duuba mahaaratii yaadanii akkasitti dhaladde. Kanaaf nama haasaa duuba amma. Amma deebiin hin jiru. Deebiin maalidha ifii teetu taayitti yaadira Sanuu deebisaan maal? araba heerumtee baate sanuu. Araba heerumoo maal? Namaa miti isaan? Anaan heerumee bahinaan hin jettu. Akka kiyyaa miti baruun. Dubrummaan qaba jeetin sitti heerume. Durbummaa sin gaafanne baradas. Heerumee bahee illee namaan hin jenne namni Arabaan heerumee bahee. Arab an heerumee Durbummaa bee siin jees maatu irraanfate malee. Kan jedhu amma akkana safaxxaa iyyuu namaayyuu. Tapha deebitee. Siitu dubbii ma Amma tapha anumarra bultiin tun taphaam. Afaan maaliin nagaa hojii jirtaati? Yaadni keetuun naan gali jechuun maal jechuu jirtu? Akkamitti heerumtee baatee? Maali gandollaa dubrummaa yana raabira ta'e akka saana? Akkanatti laaftee maal akka? Amma maal narraa feetan? Amma akka maal siraa godhu yaani? Ani maal narraa feetan? Heerumtee baatee jechuun kan qabu maali? Inni siin jira. Heerumee sun maal? Heerumtee hin baane? Maali yaa? Tapha deebitee amma dubbiin bultii tiyyaa. Tapha maaliif deebite? Saa isin fayyaa qabaamna teessan isaa yoo akkana callisee waa hunda bira tartan. Akka malee fayyaa qaba. Laala hin beeku faa jettaniiti moo mucaan kun gowwatanii moo. Duraan gaafa Cinaacha laafaa dubartii. Yoo na gaafachuu barbaade guyyaa duroo dhufnellee isin gaafatanii amma na gaafattati. Su'aal. Ati fireentii qabaa malee heerumee bahee naan jetteerta. Kabani heerumee jira haramti hojii ture. Araba heerumee bahee faa naan himteerta seenaa kana. Laa Silaa baatee silaa heerumtee baatee immoo qoqoo heerumtee baatee silaa. Kabar yaakin. Mee kabar. Gaafii quufaa na gaafadhu hani si deebisuu danda'u. Maal narraa feetan jedhe walumaa galaan. Ati maal narraa feetan kanaas hin jedhin qabu Halkan taata naan ka'e gaafii kira nama gaafatu. Hin ga'u ree taphni walumaa galaan isin hin ga'u jedhe. Tapha maali anaa beenyi tapha jiru. Waan biraa hojjetiin biraa maal tafe hayyee kana malee. Kawma siin jedhan Kana barree waa'een ciitii biraa hoo ka viidiyoo illee. Waa dhufee dubbii guuraa sitti himu kawmate amma giddu san garteemi sanidha san madaqee Haa ta'u maal narraa feeta hayyee. Maali sirraa? Amma maal tafe walumaa galaan amma jiruun tiyya guutuun badde. Maal tafe ruhiidha. Irraa isii hojjechuu barbaadda. Ruhiitii oodhu. Maal? Oodhu isiillee taate adi baasi rakkoon qabu. Atummaan ni hojjetee yoo hojjetee. Baadaan jirii gamajji. Kai. Mana hojjetan. Jeezi. Qabe. Maal? Maallaqa. Maal itti maallaqa? Kalas walumaa galaan. Gurguraan subii irraa akkasii sin arginu. Maallaqaan kee qaboo kaardoo haatuma. Barsiin jedhe harka kiyyatti illee waan ta'ini. Maal Awwaallee dubbachuun fedhu mana kiyya guyyaa isin dhuftu san dalagaa hedduu qaba hedduu. Gaafa isin dhuftutti dalagaa hedduu qaba. Ammoo. Hunda isaanii irraa baheera. Gaafa isin dhuftu san siree qaba siree irra bula. Amma immoo siree irra biraa deddeebi'e. Gaafa isin dhuftu san ammoo. Waa hedduu haasa'a. Hunda si hima. Taama jiruun tiyya guutuun akkasii guyyaa addan taate hayyee maal feeta tamam. Hoo mallaqa illee mataa kana namni wanni narraa fudhattu ammaa achitti. Laal maallaqa. Ofii sii kennaa. Barsiin jedhe wanni isin yaaddanii dhuftanis. Tayyib maal feeta? Isinii ta'e. Maal baruu barbaadde? Maal baruu barbaadde? Uummata asirraa baruun barbaadu erga dura ofiin yaaddee natti himni. Waan takka isin irraa baruun barbaadu kanaaf okee. Dura si gaafadhee ture mee mucaan tun. Yoom na gaafatte amma malee? Amma kabajaan si gaafadhee ture. Amma sanuu duba eega jettee jettee hanga alaa fiddee dhuftee na gaafatta. Jettee jettee kiyya mii? Kiyya. Ati maali silaa ati eenyu? Ati eenyu? Ati hoo ati eenyu? Ati sin gaafan anta dhalaatu sin gaafan. Eessaa dhuftee ciitiin kee maali? Kan namni hundi beeku kan hin beekne asirratti muka fayyadu. Eenyu banni bahajjitee hin. Kan hajjitee hin beeku kan haasamu. Walumaa galaan barfiteen na bira takka wanni takka kan jirra. Ejjitummaa kee kanin ani hin beekne kanamuu beeku. Ati hin beekne? Anis mataa kee hoo baruun barbaadere. Waa'ee arabaa sana. Laannoo gisee irra ta'e kee guyyuu. Ati jaartii namaatii akkamiin jaartii namaa taana heerumte jira. Akkam jaartii namaa durii bittee osoo jaartiin dhalaan takka dhiira lama heerumti. Maliyaan leeshi jaartii. Maal mana Dubaay inni hin jirre. Takkasii iyyuu haa kuna. Jaarsi kee kun akkana na barbaadan olii gadi. Jaarsa yaa siin nahanneefi. Walumaa gala ani isuma filadha. Mallaqa illee godhu isa wajjin taa'ee jiraadha naan. Walumaa gala ani wanni narraa ammaa achi isin yaafa hin jiru. Mustafaa hanya bakka tamii dubbii hana. Nama hima bichaa naa. Ati eenyu si jedhe daraartu ati eenyu? Daraartuu yaan maqaan isii. Kalaas deemi illee. Egaa maalummaa kee duraan Galaa deemi siin jedhe kalaas. Hin deemu sii taanaan deemti mana kanaa mi deemu. Si ilma dhiiraati mi deemu baay'ee. Rakkoo Namtichi siin jee san bira deemu. namtichi kam? Intaluma jettee jettee sii fidde san bira deemu deemu. Haasawaa dhalaa kan walii gadi hin deemin. Heerumti jaartii namaati. Abbaat jaartii namaa. Kiristaana seete. Kiristaana miti jaarsi kee kan olii gad deemee kun waraqaa nikaa qabatee olii gad deemu maali? Arabni saniifuu arabni jaartii arabaa fuudhe isa. Eessaa dhuftanii qilee nagattana? Jaartii arabaa akkamitti biraan jaalallee hojii kennu jaartii arabaatiin ta'e. Inni isa kan biraa kolfitana kolfaa Mustafaa qaban umara gowwaadha. Yaan heerumee si bahee. Hin baanee keenya kan jiru mallee si dandattuun hin heerume. Baay'ee maanaan hin jedhin. Heeruma bahee siin jee. Jaartii arabaa naan jette? Jaartii arab fedhu araba fedhu Tigree fedhu Soomaalee heerumee deemi heerumtee boonna rabbaate. Way? Yerootti hin baane duuba Namatti hin baane eewa. Dubrummaan qaba jechuun wayin heerume dubra yoo sitti heerume heerume bee siin jeemi. Kala gisee mana laa gisee mana gaafatin. Yemanii dhamoo Oromoo dhamoo Soomaalee moo Tigree moo Jinni dhamoo Ensiidha mana gaafatin. Yemanii dhamoo jedhee si gaafadha? Heerumsa sana asliin isaa maali jettee mana gaafatin. Laatanii yemanii heeruma tanan dura. Miliyaan akkuma dhalaa Miliyaana dhala kaddii dhala heerumachiisan. Miliyaana mi? Miliyaan. Kala hojii tamam. Atama walumaa gala maal jette gara walumaa gala? Amma rafuun fadha. Akkana jaan jaartii namaatti siin keessan qabiina fiti. Keessan deebisaa naatti waan si deebisaa naatti deebisaa guutuu siifin qaba gaafii ta'e. Ati teeteetuma deebisaa naa deebifta? Kasiin keessan na fiti. Kasaan jedhe na fidda? Siif fidee anaa waa jaani. Kanaaf maal barbaadde? Nama harkatti hojii ba'uu barbaadde. Intalsummaan dhuftee waan akkanaa Harka teessee isa qolleessuu yaadda. Leessa maal tarkaas nyaata? Harka na nyaata. Waan takka dubbiin takka dubbiin waan dhumataa kalee harkaan kee taa'u taasisan. Dura Oromoo jala fiinnee Oromoo ofirraa dhorguu fi musaddasa binnee amma Arabaa waliin nu buufte waliin fidde. Ayyamma. Hee? An jaartii nama tokko illee an jaartii Mustafaati. Jaartii ta'e maali jaartii tante jaartii nama taate hin beektu. Jaartii kiyyaa. Kab jaartii ta'e hin. Sadarkaa jaartii kiyyaa. Nagaan. Isin duraan Oromoo nama Nagaan. beektu. Nagaan deem. Manni sabaati ganama walitti deemnaa jechuudha. Nagayaan deem ilmoo kee illee hin fedhu akka garaa naa qabdu sanis hin fedhu. Sababni guddifadhaa jira Kongo. Gaafa inni dhufe marhabaan. Ati guddiftuu itti godha biraa ta'uudha. Guddiftuu mataa. Saniif si dhiise malee sila akka wannummaan rahmata sii godhee callisee jechuu sila shugguxii tana takka sii kennee takka ofii fudha. Ilmoo garaa si jiru saniifuu. Ama Mustafaa ni irra Rabbi nagaa fi isaafu isaafu. Ati silaa akka ta'etti godha godhanii dhaban itti sabaitanii maqaa isaatiif rabbi boo'isse. Garuu immoo kabajamaadha. Malaan haala wayyaa. Amma waantu keessa irra waliin gurguratillee hin jiru mee maa maa wanti buna biraa jira Rukutti rarra'ee meeshaa tabinna sana. Manmaara bitatanii galfatan wajjin galu kana. Kalaas ati ba'ee naa rifeetti galfata. Mallaqaa fudhu bituu meeshaa sana dhaqee mallaqaa fudhu. Maallee sun biratti. Gulfaa biraatti galfata. Asumatti hin galu. Sii ta'uu baannaan ni danda'a. Intaluma dhuftee duraan intalti suma akkuma ati na gaddistee isii fuutuuf dhuftee sin jetteemi. Intala na hin. Intala na hin. Haasawaa dhalaa turee beeksisa afaan keessa daawwe. Akka hirriba dabdee jaalalachiif fayyisa. Kanaaf biraatti ammallee fixe waa hunda wal qabalaan qaama. Kalaas Mustafaa rafi boruu watti walii gallaan jala sabaa harabaa. Ay raazii jaami mataan dhukkubsitee ayyaa ifa kanaan biraadhaan. Mataan dhukkubsitee taatee namayyuu. Mataan qaba si dhukkubaamese. Ruhiin sin dhukkubduu wanni ati dalaydee keessi kee sin dhukkubu matama si dhukkuba misi. Haasummaa taasisa jirtu. Hajjii waan itti waan haasa'u dhabeetti ammas kan haasa'u jiraate silaa dhugaa seetee. Hajjiin. Haa. Hajjiin Mustafaan hin beeku ilmaa hajjiin kun walaa fikiraa akka inni hin kijibne illee ni beeka bara waan hunda jechuudha dubartii kijiba malee. Akka hajjiin Icciitii kana kan gurguddaa laan viidiyoo illee argeera mata kana kun qabaatin. Hajjiin akka yaani anaa kijibdu nama hajji dhugoomsite. Ati kijibduu ta'uu kee hadhaa miti amma. Laa khalaas eega hajji laa. Heerumtee dhuftee Khalas, ati waaqataan jirtu bara hajjii ati waaqataan jirtu bara jaartii arabaatii. Ana jaartiin kijibsoosite hajji amantee خلاص جارتي تاتي متى أنا وقنا مصر عندي تمام كان مصر عرب وكان قنا مصحصها خير تاور تاني يكتكتون إجلمان انتو ناس نرقتو هاجي دي مجارتي قردو أكان جنان داين كيف عن كلام سمو كان الرحمن Bira dhaqaa. Bakka fedhan dhaqalaa bakka asii gabbaanaa maqaa keenan kaasin. Sin kaasuu deema tummaan kuti. Duraanuu sifa hajjiin jaalala yaaddeedha. Nama si zaayiti fi nama jibbeera.